Nageenyi keenya bakka jirtanitti isiniif haa baay'atu. Akkam jirtan daawwattoota nagaa fayyaa babbaaroo. Turtiin nuti jaarsa argaa dhageettii wajjin taasisaa jirru akka itti fufetti jira. Amma kutaa arfaffaa isiniif dhiyeessina. Jaarsicharraa waa hedduu akka isin barattan abdiin qaba. Daawwadhaa, itti bohaaraa, irraa baradhaa. Asumarraan chaanelii keenya kana subscribe gochuun maatii chaanelii keenyaa ta'uu hin dagatinaa. Kutaa yuutuubiin chaanelii keessanii like, share, comment godhaa, nu jajjabeessaa. Turtiin keenya itti fufaa. Daawwadhaa. Abbaan lafaa kun duratti ana caalaa wal mormii baay'isa jedhani. Mee akkamitti yaadaan isaan wal injifachuu yeroo barbaadan akkam jedhu maal haasa'u maal waliin jechaa turan mee yeroo darban keessatti? Dheeressaa abbaa booraa kun itti kilanyaadha. Faalli san danda'u garmalee jechas namaan jedha. Mataa jabaataa jechuudha. Mataa jabaataa waraantoos nama waraana. Ineedhaan nama tuqa. Amma kooyi tufaatu karaa deema. Inni immoo karaa gubbaatti karaadhuma qeesaa ta'a. Abbaa booraa attamii jedhee nagaa gaafate. Tufaatu gaafate. Tufaan gaafate. Nagaa attamii jennaan. Gaangonni kee meeqa jedheen? Tufaa jedha. Tufaatu jedha. Ankoo gaangonni lamumaa jedheen. Ankee yoo meeqan? Ankoo immoo gaangonni torba. Atarma torba yaabbatte nu abba torba yaabbanne. Zariidhaan ala dhala. Sanyiidha yaabbanne. Abba torba yaabbanne jedhee. Arraba cimaadha. Arraba cimaadha. Qineedha. Dachaadhaan arrabsee jechuudha. Amma koo hin arrabsaa yaazoo koo xinnoo ta'e tufaa kee guddaa ta'e urjee jaartitti dimbaruu yaxaaftitti barcuma koo fudhatte bakkuma koo hubatte. Somboo karra kee duraa murte moon irreeffatte bishaan dallaa kee jalaa dhugde moon irmeeffatte isa hundee gombisee hundee kee inni fokkisaa raacha biraa kurrisaa jaarsa diimaa barbarii jaarsa buqqee baachiftee maaliif finnoo nyaachiftee yaa urjii harrii xurii bu'aaleensuu cirii bakka abbaa kee durii eegamu. Gammoojjummaan arrabsee jechuudha. Waliinsuun immoo gammoojjiidha. Gammoojjiidha gara biyya isaanii. Goofee ubiyachi. Bara durii yeroo darbanitti rakkoo fi walaloo fi yeedaloodhaan ibsachuun mee akkamitti ibsatu mee yeroo durii? Harree qonnaan lafa jaldeessaa ta'e bakkee qonnaan qorri balleessaa ta'e hinna gannaatti birriin haraaxaa ta'e hangnee bullaatti hundumtuu beexaa ta'e hin muggunnaatti birriin haraaxaa ta'e ollu butuu gannu butuu haala sillaasee koo waansaa wallaallee nutuu. Akka kanatti ergaa isaanii afoolan walaloodhaan erga dabarfachaa turtan duratti. Adama foolleetti yaadamee galataa yaa galataa ginnoo yaa loltuu cirrachaa loltuun cirrachumaa baga dhoolgee dikte. Yaa biddeena garbuu maal lallaaftuun kun yaadamee galataa yaa galataa ginnoo abbaaf ilma faarsu maal ayyaantuun kun. Daamaan fardaa tabba lafaan ba'uu gaafa guskii ilaalimee. Abbaan ormaas abbaa namaan ta'uu gaafa dubbii ilaalimee. Haati ormaas haadha namaan taatu gaafa sinqii ilaalimee. Haadhoon ormaas haadhoo namaan ta'uu gaafa cinqii ilaalimee. Lammiin ormaas lammii namaan ta'uu gaafa dubbii ilaalimee. Baddaa bahii mee muka baalaan dhayii dubbii ammaa mee dura jaarsaan gahii.